Gaafiin kiyya waan ummatni Oromoo marti nu hin yaada jedhee yaadu tokko an akka kiyyatti. Itoophiyaan hin diigamtii, Itoophiyaan hin jigdii, mootummaa mitii ka jigu biyyatu jigaa, gaafa biyyi jige akka Siiriyaa fi akka Liibiyaa taanaa jedhee jecha nama sodaachisu tokko dubbachaa jira. Kuni dhugumatti nama sodaachisa. Kanaaf immoo malli kana jedhee waan inni dubbatu hin dhageenye Jawaariin. Gaafiin kiyya Itoophiyaa amma jirtu keessatti uummanni Tigraay waraana mataa isaa qaba, daangaa isaa eeggatee jira. Uummanni Affaar waraana mataa isaa qaba, uummanni Sumaalee waraana mataa isaa qaba. Ogaadeen jechuu kiyya. Oromiyaan waraana Oromoo ajjeesu, liyyuu haayilii Oromoo ajjeesu kan mootummaa PP'dhaaf lolu kana akka waraanatti qabdi. Gaafiin kiyya amma asitti Itoophiyaan kun yoo diigamte Oromoodhaaf kan irraa dhoogguu danda'u, kan humna ta'ee ulee qabatee irraa dhoogguu danda'u akka ani amanutti ilaalcha kiyya kuni waraana bilisummaa Oromoo wabootu Oromiyaa tanarraa dhoogguu danda'a jedhee amana. Yoo Tigree ofirraa dhoogite, yoo uummanni Affaar namarraa dhoogguu qabaate. Kanaaf Itoophiyaan diigamuuf deemuun isii erga isatti mul'ate. Wanni Oromoo protekti godhu danda'u maali waraana kana malee? Oromoon kanaaf yoo waraana kana warri ala jirru akkuma Jawaar biyya jiraa amma bahee maniidhaa keessaa irra deebinee Jawaar itti himuu qabna. Harki 80 harki 90 ol waraana bilisummaa Oromoo deeggarra kuni adii. Maalii fi wabii biraan qabnu akka kiyyatti Jawaaruu gatii ijoolleen sun bosona keessaa cinqitee qabdeef. Kiloomeetirii 30 irratti Finfinnee jalatti cinqitee qabdeef waan hiikame natti fakkaata. Kadhaa mangistiitiin yookaan tolummaa mangistiitiin miti ammallee. Kanaaf garam deemnaa wabiin ta'uyii waboon kun yoo Oromiyaa Itoophiyaan inni jedhu sun diigamte eenyutu miidhama yoo diigamte Oromoon wabiin isaa eenyu? Gaafiin kiyya tokko kan. Inni lammataa yoo akkaataa kanaan itti fufte akkuma hooggantoota Oromoo maqaa dhahee dubban obbo Leencoo warra abaa warraa fottoqanii mootummaa kana waliin jiran rabbi isaa araaramu nama du'ellee kaasuun hin barbaachisu nama qabsaa turanii dhumarratti garuu waboo TPLF'tu dhaabe ka jedhan jaalgalaasaa maaliif maqaa isaanii kaasa kunoo jaalquufsaa fi duulaan as jiru obboleewwan kiyya jara kana biratti wareegame jechuu oduu Oromiyaaf lolan. Kanaaf jarri kun deebi'anii faallaa bilisummaatii fi faallaa qabsoo Oromoo ta'an. Jawaar amma ka jedhaa jirtu akka jara sanii boru an isiniin sobuu homatan isinitti ma jedhaa jirtamoo akka jaraa nu ooftee lakkii Itoophiyaa malee Oromiyaan nuun baaftu jecha jettu nuun jechuu barbaadda kan akka nuun deebiftu galatoo.